Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattootaa fi hordoftoota Faaxumaa Tube. Akkami, nagayaa fayyaa keessanii jirtanii? Jajjabaattanii? Isinirraa badeetiin jira. Maaliif baddeellee yoo jettan, mashquula addaatiin ta'ee ni beektan gaa. Akkuma waliin beeknutti hedduu takka mashquula nama gooti jireenyi keessaafuu, jireenyi asii kun, jireenyi biyya Yemen keessaafuu hedduu takka mashquula nama godha. Jirtan isin bakka jirtanitti hundi keessanuu, kan biyya biyyaa jirtan, salaamanni kiyyaa nagayaan barrisee isin haadha qabuun ja'a. Isinirraa hedduu badeetiin jira. Dhufe arraan tana nagayaan hin dhufe. Maaliif dhufte jechuun keessanillee hin oolamu. Hedduu takkaan aareetiin guyyaa dhiyoo geelee tiyya Ashaatoob itti hedduu takka itti aareetiin biraa deeme. Akkuma argitanitti viidiyoo isiitillee ilaaleetiin ture. Isinillee daawwattanii jirtanii. Hedduu takkaan itti aaree. Maaliif itti aartan yoo jettanillee, tuba isiitirra ilaaltanii miti, naaf isiin hedduu tokko waliin muufannee deemne. Nama jaalatan yookaan nama akka malee bakka bareedduuniin fadhan, isii bakka silaa isiif taatuuf fadha. Ani faamiirraa dhaabbadhuun jeeni. An namni isiin fadhe silaayis bultiifis waa hundaafuu dachaasi. Maaliif nin jaaladha, naashaa isaa badhamaan jaaladha. Geeree tiyya lubbuudha. Taatee ammaas obboleettii tiyyatanii wajjin dhaladhe akkasina fakkaatti Ashaan. Maaliif ibsaniifuu bakka bareedduun isii fadhaa. Akkuma ani fi bakka bareedduun silaa ifiin fadhu, isiillee bakka bareedduun isii fadhan. Akkasumas ni ilaaltamee maaliifii fi faamii biratti argamtee niin dhagee. Ani faamiin kun naaf hin taane, nama bultii qabu, nama jaartii qabu dhagayaatiin jira. Isiin ammoo kana hunda waan hin quban qabne seete. Akkasumaanuu ani isii jalaas niin hordofa. Nama bultii qabu kana yoo irraa fagaatte hoo, dhundhuma 77tti irraa fagaadhuun jeen. Dachaasuma irra sii wayya, nama lafa buleetutu nama bulfachuu beekaa dhaamee fiitiin ture. Guyyaa isinis hedduu tokko waliin mufanne naaf isin. Ani waa'ee faamiitirraa hedduu takkaan aaree jira. Guyyaa san maaliin dhaameef achirratti hin agarre? Obboleessallee ni hidhee jechuus ni ilaale viidiyoo YouTube irratti aarifoo akkuma waliin daawwannetti. Sanirraas dhibbaa dhibbattiin itti aareen. Faamiis aaraan itti qaba, aara guddaa. Maaliif kattee yoo jette, obboleessa isaatirraa niin aare. Lamata deebiteeti geeleen teetanii akkam jaaladhu isa feeti. Inni nama bultii qabu. Jaartiin isaa bikka hojii jirti jechuun dhageetiin jira. Kanaafuu yoo gurbaa kana jalaa dhaabbattee hooyii, kanarratti wal lolle naaf isin. Wal lolleetiin biraa deeme. Eega guyyaa san wal lollee ol ba'ee qilleensarra niin jira hin jiru. Gabbu'eetiin jira, qilleensarratti wal hin baane. Maaliif isaa badhabaan itti aare? Bakka namni wal jaalatu wayirraa wal qabuu, yaada walii walirraa fudhachuu, karaa tokkorra walii yaa'uu, wal gorsuu kana kan nan barbaadu. Saniifuu maaliif gurbaan akkana fiif jaajanii obboleessa qabeetii hidhaa kaayaa? Akka obboleessa hidhaa kaaya sanitti ani akkasittiin fidhiisa ifirraa hin isa dhorka. An nama ifirraa dhorkullee dhafaamii. Mush akka haarifoo qabee hidhe sanitti Faaxumaa Tube qabeetiin hidhaa miti. Qabee ifirraa hin dhorkuu danda'a. Ammoo yoo taa'ellee namni walii gadi hin deemu yoo kaasilaa jaalattee jirtiin si'a. Geedeen tiyya isuma yoo ta'es. Namni obboleessaaf hin rifatin eenyuuf rifaatuu qaba? Hadochuu ni qaba. Obboleessa isaa hidhaa kaaye. Akkuma waliin daawwattanii, daawwattoota isin hundinuu argitanii jirtanaa. Aarifoo faamiin akkamitti hidhe? Obboleessa isaa hidhee. Namni obboleessa hidhee miti alagaanu, alagaan bakka bakkaatu ka guyyaa tokko qoodee hojii nyaatee waan akkasii walirratti hin dalagu. An nama akka gurbaa sanii harkaallee hin fadhu. Ani akka kiyyatti Aashaan ani irraa dhaabbadhu hin jeen. Dheengaddaas walollee biraa deemne, dhaamsa dhaamaafiitiin jira. Walaa shabakaa irratti ol ba'uutti hin jiru. Aara guyyaa sanii waan takkallee ilaaluutti hin jiru. Viidiyoo takkallee gad lakkisee hin jiru. Hedduun isii irraa aara qabani. Achirraa hoo qilleensuma irraa hoo gadiin bu'ee jechuudha. Maaliif nin jaaladhan isii. Waan hin jaaladhuuf gurbaa san jala deddeemti. Gurbaan nama bultii qabu. Viidiyoo takka ilaaleetiin ture faamii irratti, YouTube isaati irratti. Rammata wallee rabbiin keessa kaayee jiran si'a. Aarifoo waan baasuu deemuu fakkaatti. Rammata keessa kaayee jira, baasuuf deemaan si'a. Rabbiin kaa guyyaa keessa jiire nama keessa kaa'u mala kaa. Ani dhibbumaa dhibbattuu isaa harkuma isaatiin fadhooni faamii. Kana ka obboleessa hidhee gawwaan jaanani. Obboleessa namni hidhaa kaa'ee aadoo isin jalanaa deemti. Ani yookaan yoo isiin isaan qabadha keetu taate, daawwattoota kiyya, akkuma asirra walii ilaaltanii viidiyoo hundaa'u, ani kalaas naa fi isiin addaan mataa takkaa qabanneeti, isiin isa qabatti, faamii qabatti. An namni niin isiin fadhu dachaasi malee faamii miti. Nama bulaan nama bulfata duraanii simeefiitiin jira. Viidiyoo isiitii keessatti illee kan hin haasa'ee jira. Dachaas ammoo nama lafa bulaadha, nama jaartii hin qabne, ka jaartii hin qabne kana yoo ofirraa ni jiraa miti. Ifi qaltee wayii ka jaartii qabu, ka jaartiin isaatu ganda arabaatiif irraa wanni ta'uu jirtu. Jaartiin isaa eessa jirtiin dhagee? Jaartiin isaa harka kee buusati. Jaartiin isaa ganda arabaa jirtii, dalagaa irra jirtii jechuun dhagee. Nama musha osoo hundaa viidiyoo isaanii irratti ilaalin ganda arabaa dalagaa bultii dalaydii jechuun dhagee. Kanaafuu yaa geelee tiyya, siifiin dhaamaa. Siifiin dhaamaa, sumaaniin sii dhaamaa, dhaabbadhu. Faamii jalaa dhaabbadhu, siifiin dhaamaa. Bakka meeqattiin sii dhaamee jira yaa Ashaa, tamaam. Irraa dhaabbadhu bakka tana. Bakka meeqattiin si gorsee jira ashittii tiyya, ni beektaa? Sababa keetitti jaartiin isaa tagaraa qabdu wal dhabaniiti ganda arabaa taa'u jirti. Odus dhageetiin jira. Waan hin dhageen se'in. Gurbaa kanarraa billees loobsa maatii dhaabbadhu haa. Miskiintichi kophaa jiruu ni jira. Dhaabbadhu, gurbaa kanarraa naaf hin taane. An gurbaa kana harkaa isaatillee hin fadhu, eegee inni aarifoo hidhe ni beektaa? Harkaa isaatillee hin fadhu, yoo isarraa hin dhaabbanne anaa feetis kalaas akkasumatti addaan dhaabbannee addaan cinna, tamaam. An bakka tana dhaamsa guddaan siif dhaamaa. Gurbaa kana dachaas aarsitee halkan dhiyoo isaa badaba viidiyoo dachaas laaltanii jirtanii, aarsitee isii biraa kutee dachaasii fi isa walitti madaalimee waliin madaaliyaa geeliskaatii waliin madaaliyaa, isaa fi dachaas, faamii fi dachaas, dachaasii fi faamiin samii fi dachiidha. Silaa akka jette Oromoon, gawwaa dheeyitii mihaaqila fuula deebisii fi jette laa. Siif dhaame, marraa meeqaan irra deddeebi'ee sii dhaame yaa. Miskiina, silaa waan silaa jaalatanuu dhiifteeti waan hin jaalanne jaalattaa. Gawwitti. Gawwicharraa hafi siin jee diddee miti. Kana ka jaartiin isaatu gandaa arabaatii akka nama hidhaa taa'u jirtu kana. Kana ka obboleessa isaa hidhaa baasuu diddee taa'u jiru kana. Kanaaf ati yookaan takka miila tokko si cabseetiin naaf akkasitti addaan hafna. Akkanuma bilaashitti addaan hin hafnu. Gorsa yeroo meeqa si gorsee, yeroo meeqa walitti illee mufannee, walitti illee aarree si biraa deeme. Akkana naaf ati addaan hin hafnu haashaa. Ani harkaa faamiitti illee ganaan fadhani. Isa harkaan isaa kanneen hin jibbe guddaa mushka haashaatirra obboleessa isaatii irratti hin didee jira. Hin fedhu ani. Ani isa aarifoo booda harkaa isaatti illee hin fedhu, gurbaa kana harkaa isaa. Kana ka obboleessa hidhaa kaayee taa'uun jiru kana. Gurbaa kana jalaa dhaabbadhu haa, siifiin dhaamaa. Marraa meeqaan irra deddeebi'ee sii dhaamu jira haashaa. Naafeetis waliin beeknu hoggusan yoo isa jalaa hafuu baatte. Asumaanuu salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu, daawwattoota kiyya. Share, like, subscribe godhuun dagatinaa bakka tana viidiyoo tanaa. Akka Aashaa biraa dhayxee viidiyoo tana Aashaanis akka daawwattu akkasiin barbaada. Siif dhaame Aashaa. Daawwattoota kiyya takka.